Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya warroota chaayinaalii maakii fi usuu jalatti argamtan hunda keessaniifu akkam nagaa jirtanii nageenyi keenya akkas hunda keessan bira yoo gabaabdii qabna. Akkam nagaa jirtan mee karoonaan kun akkam isin godhee jira maalirra jirtan hundi keenyattuu manatti dachaane dalagaarra jiru yaada maal goona doonni goon tokko sileen jirreef akkanumatti karaa adda addaatiin ol bashannansiisudha isiniin jedha. Eeshi sagaleen kiyya dhaga'amu hin dhaga'amu saahee warroota engadda dhageessisu jettaniif immoo sagaleen kan koo eeshi hadha kino sirritti nyaadhee dhugee isinii dhufee isiniin jedha. Wanti dhufeen immoo ulfa akka ta'e immoo hundi keessanuu beektanii amma jaata akka tunaa hafeeknu inshaallah rabbiin galanni haa ga'u. Ulfi kun akkam akka ta'ee fi abbaa warraa kiyyooliin haasa'uuf mari'achuuf dhufne hadha jechuun warra dhiiraatitti maybe homaa fakkaachuu dhabus danda'a nu baannu jechuudha. Mee isin asuma jalatti mootiyyuu ani baay'ee isinitti dalalutti jira maaliif hojjettan commentiin subscribe like sharing hin jiru maaliif garuu maaliif akkanatti hin taare Ofikenna yoonu olingu guddisini ombinu guddisu bar subscribe like share gochuu dammoo hin dagatina yoo sin subscribe like share gootanii hamlee naaf hin kennin en wali dhufee taphatare yoo akkanumatti sin cadhiftan filmii ambaatiyyuu laallee subscribe like share wiimu goonaan kanaafuu subscribe like share gochuu hin dagatinaa isiniin jechuu barbaada. Mee qoy kaamma abbaa manaa kiyya waliin gaafiif deebii qabnaa dhufuuti innillee seeni takkamii waan inni jedhurraa waliin haasofne ilaalla isinillee nu hordofaa isiniin jala bakka jirtanitti jechuudha. Hayee haa ta'u isin dhiirtooma takkam beektanii waa'ee daa'imaa nu qofatu garatti baataa nu qofatu ji'a 9 garatti baatee asiin ga'ee guddifna. Mee isin warroontiin dhiirootiin qofti mee akkam waa'ee dubartiirratti Sir dubartoonni waa'ee ofii ulfaa itti fakkaata beektanii? Laa ofii ulfaa itti fakkaatan. Ji'a 9 garatti baatanii irra caalanuu fi wannuun nu kennamuu qaba. Maal nuti barreessin caala dadhaba. Maal dadhabame isaan dubartiin fooftee teettee ciiftee kaan amaare yaa rabbii kiyya natu arge anumatu arge kina. Noo miti barka barbaadu daa'imatu barbaada. Daa'imni garaa jiru nyaata barbaada. Daa'imni garaa jiru foon barbaada. Eka. Foon booyyee namni foon booyyee na amaara. Foon booyyee na amaara itti. Naa kana isiniin ja'a. Malaku mana dhageessisti. Waan baay'ee nama hawwisiisa. Mee ulfi kee. Warroonni ulfata'ee. Dhugaa dubbachuudhaaf ulfa garaadha ji'a 8 guuteera. Alhamdulillah ji'a tokko fi homa nuufaa bakka akkasii guddatu ji'a tokko bulii 15 nuufaa. Rabbi nagayanaa hiikuu isinillee du'aayii godhaa fi isin hundi keessanuu du'aayii godhaa fi Rabbi nagayanaa hiikuu yaa akkuma baratame yeroo tokkotti yaallee ture gara biyyallee galchuutiif hin dadhabne karaan cufaa ta'ee wanta baay'eetu na jalaa babbalee ture. Hawwii kiyya waan ta'eef waan ani fedhutuyyuu naaf hundaa'e ani biyya galuu hin barbaadu durumarrayyuu si ati maarree ati ja'uu barbaada. Ati jechuudha maarree ati atumti tun anummaan tun isimatu bakka fedhii isiiti beektanii duraan dursee ansi galchaa biyya galtee deettaa warra biratti wayyaa daa'imni itti mijaa'u warra bira wayyaa jennaan hin ta'u yaa booyaa baatee kino akkuma isin jette koronaa isitu fideeyyu. Akka jechuun dandeettan dhugaa isiniin jaa isitu fide jechuun dandeettan. Innaa kana isiniin jedha yaa immoo subscribe like. Innaa inni sun akka anis fedhu jireenya ani fedhu sana jiraachiftee innaa geessite waan ani barbaannu sana innaa geessite jaartii biroo ilaaluu dandeetta akka nu beennutti jechuudha. Shari'aan tadura of jalaa qabdu san qoy. Laa fakkeenya maal barbaadamee atam. Ani amma jaartii biroo akka laaluuf kanamu fakkeenya kana barbaada kana naa guutiti deemi fuudhii naan jedhame atuma. Ani ma fakkeenya mee waan baay'ee barbaadna kan nuti. Fakkeenya makina sanu makina Range Rover jaalatti makina rabbi si faabitu. Wanta nu fedhii kiyya naaf guuttee naa geessite
jaartii lamaa miti sadii miti kudhanoo fuute sun hanjaakeet dhageettan waan ani fedhu qofa naa guuti dhageettan makiinaa tana bichaa la wanti makiinaa irratti illee dabalatu wanti nufi hundayyuu guutee naa geessite jaartii biroo fuudhus ni dandeetta mirga keessa sitaatu bardeemti ta'e makiinaa san taargaa quxuree tokkoo jechuu dandeessa silaa hoo akkas barbaadde akka barbaannetti naannu bulchita achiin booda jaartii biroo ilaaluu qabdu inshallah rabbumaan haa guutu wanta rabbichee ta'a nu barwaan amma daa'ima jechuun Adunfaa fakkaatu nu beemee daa'ima jaalisiise garuu. badhaafni kinoo ani barwaan dheeftu ta'eef ulfi kiyyaas Mul'atu malee. ifam Kira na itu jalqabe galgal akkamitti arab asiin garuu baay'ee ulfaata hedduu ulfeessulleen baay'ee ulfaata nama meeqatu jira akka waan kana hawwu ani garuu daa'ima kana argachuu kiyyaaf baay'eetti hawwu ulfaa'uun maaliif hoo jetta ulfaataa jetti daa'ima badheetti jechuun hanga anaa namni daa'ima jaalatu hin jiru jaalala jaaladhu san rabbi na badhaase jiraadha ilmu guyyaan alhamdulillah rabbiin kanaan nagahee jedha waan isaan beeku kan koo garuu isinitti been jira daa'ima jaalala irraa kan tare anaa guddifachaa na fudhatte asuma natti heerumtee bara eenyu laata ka moolirra na duukaa fiige anima eeka ani sulfeessuuf laakos na rabbi jaalala si kenne kanaaf maal jennaani alhamdulillah rabbil aalamiin jedhama siin jennaa kana jennaan guyyaadhaan an yeroo dalagaa deemu isiitu birratti ni gaafadhu eenyu moggaasteef daa'ima kan keeti garuu hiriyaan kiyya tokko jechuudha kan akka obboleessaatitti ilaaluuf maqaa tokko na moggaasee jira hiriyaan kee Ahmad yoom dhabe maal jesii moggaasmee nutti nadhii jedheen nadhii mee maal jettan isin ani immoo moggaasa fi maqaa anina uummanni keessu naa jiru ati moggaasta isin maqaa nu moggaasa garuu maqaa hiriyyaan koo na moggaases ni fudhadhe nadhii Yes. nadhii jedheen maaliif jechuu ni danda'e garuu maaliif akka jechuun sababa atillee koominti irratti nutti himiti Ahmad koominti irratti anis maqaa baaseef ni jira Maal- maqaan dhuunfaati sun as laa amma sitti ni bunni isa amma sitti ni dhiira dammoo dhiira garaa qabdi ani maal nu jedhuuni ani nu jettaan shumburbuta Ara banne shumburbuta shumburbute shumburbuta ara entau entau shumburbuta entau mal bute bubbutee si ganaa bubbutaan laaltamti entau ngabro makaabiroo angkan koo qabaatis garuu amma sitti ni anle booddee sitti himaa yaasiin israa an kan baaseef yaasiin abbaa yaasiin jedhama fuulduraa fi utuu maqalleen jijjiira Yaasiin jettee jedha dagatte ati nun dagatin bikkoo jirte naa kana isin jennaa isin jaalannaa baay'ee tokko isin kabajnaa adaraa mucayyoon tun akka isin ittiin dallanne daa'ima 8 gara qabte akka isin ittiin dallanne sheerii go'aa fi sabskiraayib go'aa sheeriilee laayikillee godhaa fi koomentillee